Ani maqaan kiyya obbo Umar Mohammad Ziyad. Iddoon itti argamus godina Hargee Lixaa aanaa Habroo. Gaheen hojii kiyyaatis ogeessa misooma beeyladaadha. Iddoon ammaan tana daawwachuudhaaf deemnu naannoo Araddaa Garbii Goobaa ganda qonnaan bulaa guddisa gabisa horii irratti bobba'an daawwachuudhaaf deemnaa jechuudha. Keessan eenyu isin jenna? Gaaddisaadha isin jedhanii. Ogaa gabbisa irratti bobbaatanii jirtanii. Akkami haalli isin amma itti gabbisaa jirtan beeylada keessan kana? Amma kana beeylada xiqqoo ishii kaanis gurguramtee jirti. Amma kanaa gara fuulduraa itti deemna. Amma nyaata akka boqqoolloo, furuushkaa, xaafiinis hin daakamaa fi citaanis hin qophaa'aa fi qaraanis gara biraatti qophaa'ee akkasii qallabaa jirra. Amma beeylada kana ogaa gabbistan dura akkaataa isa magaalaadha itti bitattan haala kamiin laaltanii egereedha qaba moo egereen qabu? Horii shinxii qabu kaa horii dhedheeraa laalte. Gaafa gurgurtu yuma bittu san gurgurata horii. Akkasitti horii dhedheeraa laalte horii shinxii qabu laalte akkasi bitti. Haalli isin naa himtan gaarii ta'ee osoo jiru hanqinni asitti mul'atan tokko shanyii bareedatti shanyiin filatuu qabdan shanyii ogaadee fi shanyii booranaa kan dafee harka jala nama deemanii gabbatan ta'uu qaba. Booranaa hin filanne inni biraa iddoon itti nyaachiftanis iddoon hanqina qaba. Ammas manneenis hanqina qaba. Hiddisni aduunis itti bu'uun qabdu. Aduun itti bu'uun qabdu. Kanaaf amma qonnaan bulaa adda duree tokko bira deemne yoo muuxannoo irraa qoodanne fedhii ni qabdu? Hin qabne. Fedhinnaa muuxannoo haalan duraanuu haalan barbaada. Hayyaanume garuma isaatiittuu laallee irraa muuxannoo haa fuudhee deemu. Hayyee haa deemnu akka. Akkuma beekamutti aanaa keenyatti hojiileen sangaa gabbisuudha haalan beekamaadha. Haa ta'u malee karaa paakeejii guutuu ta'een gabbisni kun hanqina kan qabu jechuudha. Fakkeenyaaf shanyii filachuudhaan akkasumatti ammas nyaata madaalamaa nyaachisuudhaan akkasumatti dawoo yookaan mana sadarkaa isaa eeggate ijaaruudhaan akkasumatti fayyaa isaanii inni biraa immoo odeeffannoo gabaadhaa ogaa gabbisee gatii madaalamaa isaaniitti gurgurachuu irras hanqinaatu jiraa jechuudha. Kanaan wal qabatee ammoo qonnaan bulaa keenya adda duree hojiilee kanaan milkaa'ee paakeejii guutuu qabu daawwachuudhaaf asitti argamnaa jechuudha. Kanaafuu nu hordofa. Akkam nagumaan ti. Ani salaa maqaa kiyya na beeyitaa maqaan kiyya Umar Mohammad Ziyad jedhama. Keessayyoo maqaan? Anis Tafarii Tashoomaa jedhama. Kanaaf qonnaan bulaa adda duree ta'uu keessanii beekama. Kanaaf muuxannoo tana qonnaan bulaa gaaddisaa kan jedhamu akka isin irraa qooddataniifin gamana gara keessan as fidee. Kanaafuu nuuf nu eeyyamtani? Barbaachisaa hin Mee obbo Tafari waa'ee gabbisuu kanarratti bobbaatee jirta. Mee yoom eegaltee shanyii hoo bifa akkamiin filatte mee? Haa obbo Umar shanyii dalagaa horii gabbisu kan argaa jirra baattisaatii ta'a. Shanyiis kan filee ugaadii kana foonis akka haalaan inni kennanii dafanis ni gabbatanii. Kanaaf jecha. Qilleensaas biyya kana kan jechuun itti tola. Kanaaf jecha kanaan saniif filee. Dabalataallee
amma hori kana gabinu bitamir galalni irina dabnisa gama fuladurat kadu gara duwas gama fuladurat lalleti oga oginyatu kadabalti kademu kademu amma isa lallibinna eh ugabinu kanafjecha hori lalte ugabitu dafeni fayayechu bitamir gahunta gama gara duwas gama fuladurat mila hunta lalte ugabitu dafe kafiya qabulle sans ijatti lalte ugabitu dafani fayayechu We akuma sinjetan shani ogade da filanno ogage gesinu toko dabbi qame sa lalajechu dabbi qame sa kana ogalallu woni masili yohau qamni sani fon durafi dubeledan kan wolqita tayejechu inni kara biratin milli sani tokurra dera tokurra gababa ton qabo ga magala dai tebit inni biramo warraqa tawra qabaychu mali fiivi hamu sayote fayyan qabaychu hori fayyan qabni gabbi suratis rakowan tef honis tawun qabu warraqa kan tebit tu qabdechu inni biramo kangafan qabni filatu qabda dabalatanis amma oga kilograma ulfatin isani yechu kilograma dibala mafi shanta maget tun qabo yechu oga bitusan oga filat enni bira shanyin oga din kun shanyi halana nu kana wajin halawa wal simuf kanaf barbachise enni bira yero seriti filatusan hori umrin isani mirgole kanje da musarratechu mirgon umrin isani wogga lamarra khase hanga wogga sadijechu kan umrin isani de embitu isanu mawechu umri isani tis kana kamiti beku dandes ilke da nechu amma umri yoida ilke lamayo bukise ilke lamayo bukifnan amma lamarra hanga amata sadijechu akasiti lalu dandes kana nechu kambar bakise hali filannu da filannu oga filannu wantota kanarati tiye fachun halan barbachi sada yitu haye obota fare amma kata filannu isani nuinte jirta ammo inni tanu hala dawo yo khawu mane isani kana akamiti hojjetu da dandese hayo boma sanga kana garte miti mana kana kajare kajare erina mitra sadi ficina da delge kana mitri lama da kana fichecha uri akafede nyatu dendar konjuru namni nyata sabga kani nu rakisu kana fa kana jari jenna mana kana ugajarnu olkeisa mana mitri lama cina da kana fichecha kelisa sakafede sena owas dafifida kana fichecha ba kafede kelisa kisa nanu lenda horis kam michu da gade horif yachisu aye akuma atijeteti hali jarama mana kana jechula derini sa metira sadifi walakada dalgeni sa mo metira lama kanafu halli mana jarma itijaru da huni sirri da yechu da inni biramo hala tesuma horin erettinyatu kana ogailalu mali islopi yohau hala tesuma harashiki ira dabatu kana lama hanga sheni yechu wonin isa santimetira lama hanga sheni tawu isa akuma jirutite finchanis udanillen jala hinchi sujechu jala dangala akuma sin jetan kana yechu khanafu hali jarma mana kesani tijaratan kun sirri da yechu akasmati inni biramo olkainsi derina mana metira lama
lama jitula nano hawati olkeinsi esa metira lama jitu hanafuhun halan siri dai jitula hali jarma mana kesani halan gari dai jitu berbadi kesi wani kana girgi maji ani olkeinsa tako metira gmash kwan metira gmash yeri na kana mitra tokko da malif barbajisa nyata tokko akan qisasne akan ballesine halan akan nyatine ni goda jechu wanti kuni girgima jedama jechu kanaf hali initi hojetemu derini gado kun mitra takai chu dalgin asi yohau olkeinsi sa kun walaka mitra ti jechu faidan girgima kana inni tokofan nyaanna kan qisasamnef kan inni barbaachisu inni bira ammo qotiyon kun olbey akasira hindaabnef halalu madabate kanyaatu jechu woluma galet nyaanna kan qisasamnef faidan isa kan barbaachisu kanuma fi baka aye hala daw mana naim tani jirtani ammo hala nyata akamita ka nyachiftan san nuim tani jechu aye marhaba singalisa taigre amma kanyachu ainata gosalamada takofa midan hafti midani ana ka shimbra hafti shimbrati kanammo hafti mishingada lamam sadefammo kuno marga kana urkesa tara program pellama basne niyache sa program enni lama fa nyata madalama takufa uno furushka etiyane ho fagullo jani nafik fagullo da kana yachisna etiyane le sogidda khisa makna ragone yachisna baye garida akuma isinjetan nyani gosa alamatu jiraje chu enni te okofan hafti midani sirri hafti midani kan jennun tokofa hafti gala bishingada enni lamfana mo kamarga yo hawcita isakana enni kun ammo hafti shumburat isakana chu da haftin enni lamada ammo nyata madalama kajunun toko furushka kana ini kunammo fagullo lecho fagullo kun kan halbati tarqarau jetem dejechu da fagullo tun ini bira ammo kunis gosuma fagullo ti hanechu inni hanafu hafti midani kun duran dursine hafti midani malifi barbaji sejechu yo nyatu dalama kana qofati khana jechu dura malifi azreti hafti khanu koi toko kana dura kulati ini khanafi ti ansini ammo nyata madalama da khina jitu mali kum barbaji sai do du nyata madalama khininef blokingi yo khawu boko khatu ti khajitu ona kan dufne hafti midanit duro gana magara kulati khina hanaf hala da kama yo khawu bullawu sorata sanif dursine hafti midani khanatu khinna mufi qabajitu hanafu
halan faida kabai chosreti. Haye akatan nyachisu keti halan garida halan berida da itti anse mo hala fayati fi hala kulkulina nuti mudendesa maraba singir sinitimna kulkulina jani sa ganama ganmani honda nihatuina itti itaragna hondatti katti bulani ganama targeti firrakhasna waye fayyay sari akko biteti talali tikenni mejira sambodalle hono war gibrna dufani ni lalani ni wallani kasra jirai ayye akko tijetti amma alangari da hala kulkulina tivi hala fayyada isani akatan ni teinu dursa kulkulina mana irai jechu kulkulina jalat